Arcee boqqolloo akkamitti fuula dibanna? Fuula keenya akkamitti nu qulqulleessuu danda'a? Akkasumas dinnichaa yookaan mooseen akkamitti fuula keenya nu bareechisa? Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftoota kiyya jaalatamuu fi kabajamoo akkam jirtan fayyaa jirtanii? Alaamanni isaa namni keessan nagayaa isiniin jecha warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan hoo jiraattan subscribe gochuudhaan maatii simboo akka taatan kabajaniin isin gaafadha. Warroonni immoo dura maatii kiyya taatan baga nagahaan na eeddan isiniin jedha hordoftoota kiyya. Itti aansuun immoo har'a viidiyoo baay'ee gabaabaa ta'e tokko jechuudha haasawa isinitti hin dheeressu. Viidiyoon kun hedduu isin fayyada itti fayyadamaa isiniin jedha. Warri shifiniinaan fuula keessan irratti isin rakkise maadiyaatiin garagaraa fuulli keenya sababa garagaraatiin ni gurraachata. Shifiniinaan nutti baha haala yeroo irratti waa hedduun sababa baay'ee irraa kan ka'e jechuudha. Walumaa galatti haasawa isinitti hin dheeressu. Fuula haala kanaan nu jalaa bade akkam goonee ofirraa balleessuu dandeenya, akkam goonee shifiniinaa ofirraa balleessuu dandeenya, akkam goonee maadiyaatii wantoota gugurraacha nurratti bahan ofirraa qulqulleessuu dandeenya. Waan uumamaan mana keenya keessatti argamu jechuudha. Yeroo ammaa kana dibanni garagaraa kireemiin garagaraa hedduu takka qaalaweetiin jira biyya keessa. Qaala'uu baates garuu kana hin caalu waan uumamaan argamu waan keemikaala makaa garagaraa hin qabne garuu obsa barbaada malee jechuudha. Irra deebitanii fayyadamtan taanaan hedduu takka isin fayyada, hedduu takka illee bareedaadha, miidhaa takkaayyuu nurraan hin ga'u jechuudha. Garuu wantoota kanneen ofirraa balleessuuf kireema garagaraa bittanii yoo fayyadamtan fuula keessan kunin balleessoo isin jedhan kana yoo bittan kanallee balleessoo isin jedhan kan birallee yoo bittan fuula keessanitti jijjiirama adada deemuun daranuu isinitti tammeessaa deema jechuudha. San akka isinirra hin geenne yookaan akka fuulli keessan daranuu isin jalaa hin banne waan keemikaalarraa bilis ta'e waan garaa keenyatti nyaannu waan uumamaan argamu naachuraaliin kan argamu jechuudha. Isa fayyadamtanii fuula keessan qulqulleessuu dandeettanii. Egaa wanti ana dhaqabadhee dhufee waan salphaadhaa moosee yookaan dinnichaa jechuudha. Isaan fayyadamne isa qofa fayyadamne fuula keenya akka ajaa'ibaatti nu addeessu. Akka warroonni mootu fuulli keessan akka isin diimatu barbaadanillee fayyadamuu dandeettanii fuula keessan wanti gugurraachi kan isin jiraatu ta'e. Wanti ana sirratti gadi qabee isinitti himuu barbaadu waan akkanaa kanneen waan uumamaan fayyadamnu kanneen yeroo fayyadamtan yeroo takka yeroo lamatti jijjiirama hin argitan jechuudha. Obsaan yoo fayyadamtan garuu hedduu takka itti gammaddanii fuulli keessan shifiniina irra dabaree gara madaa'utti osoo hin cehin dura shifiniinaa garagaraa ofirraa balleessuu isinirraa balleessuu keessatti illee gahee guddaa qaba. Fuula keessanillee isiniif bareechuu keessatti gahee guddaa qaba. Maali wanni kun? Dinnichaa yookaan moosee jechuudha. Moosee kana maal goonaa fireen takka nuuf gahaadha bishaan isaa fayyadamna. Egas haala kanaan dhandhee irraa quuncifanna jechuudha. Egaa karaalee garagaraatiin wanta garagaraa wajjin walitti mannee fuula keenya fayyadamuu dandeenya. Dinnichaa kanaaf bishaan isaa hedduu bareedaadha. Maadiyaatiin balleessaa wanta gugurraacha achi buute isinirraa taasisa. Garuu osoo addaan kutin torbaan lama sadi fayyadamuu qabdan yookaan yoo xiqqaate torbaan tokko fayyadamtanii jijjiirama bareedaa irraa argattanii. Kanaaf obsaan fayyadamuu qabdanii. Waan mana keessanitti argamutti fayyadamaatiin isa bulleeffadhaa yoo barbaadan. Daaktanis ta'uu ni mala. Walumaa galatti kan barbaachisu bishaan isaati jechuudha. Bishaan moosee kana barbaanna. Haala kanaan bulleeffannee keessaa dhimbiimna jechuudha. Dhiifama. Egaa kanatti dhimbiimdeen booda waan mana keessan jirutti jechuudha. San booda bishaan isaa kana jalaa dhimbiibuudhaan kan inni itti fayyadamnu. Egaa dinnichaa hundi keenya akkuma beeknu bishaan isaa kun hedduu takka fayyada. Fuula keenyaaf rifeensa keenyaaf illee hedduu barbaachisaadha. Harka keenyaaf illee fayyadamuu dandeettanii bishaan isaa kana yeroo dhimbiibdanii jala isaatitti akka wanti jedhetiin hafa jechuudha. Bishaan isaa kunis hin barbaache ka gubbarratti kunoo ka gubbarratti hafu kunillee aanan wajjin walitti mattanii bifa iskiraappiitiin fayyadamuu dandeessanii kana jechuudha. Waan hiiqaawwiit irratti godhachuudhaan isallee fayyadamuu dandeessanii. Dhama isaa kana immoo kallattii mana akkanatti yeroo keettan dinnichaan takkittiin bakka sadiitti baati jechuudha. Bishaan isaa gubbarraa sunis jira. Isallee irdii fa'a wajjin waliin mattanii fayyadamuu dandeessanii. Angaruu gattaa isaa ka jalatti hafu kana barbaada jechuudha. Bullaa yoo beektan ta'e akka bullaa ta'ee kun haala kanaan hafaa. Bishaan isaa ka gubbarraa kana wanta garagaraa wajjin waliin mattanii ammallee fayyadamuu dandeessanii. Barbaada rifeensa keessanii fayyadamuu dandeessanii. Angaruu bishaan isaa kana barbaada waan ta'eef jechuudha. Haala kanaan irraa burcuqqoo biraatti irraa labbatuudhaan kajalaa kana jechuudha. Egaa kajalaa kana harcee boqqoolloo yookaan harcee ruuzaa lamaan keessaa tokko itti makuudhaan sirriitti waliin geettanii fuula keessan saamunaan erga qulqulleessitan booda dibattanii daqiiqaa 10 hanga 15 yookaan daqiiqaa 20 hanga 30 illee tursiisan wanta takka wanni nama miidhuu hin qabu jechuudha. Argitanii akkuma argitan kana isa kana jechuudha kan barbaadamu hanqaaquu akkuma argitan kanatti hanqaaquu isii adiisan. Adii isiitti kan barbaadamu keelloo irraa baastanii egas booda hanqaaquu kanatti dabaltan jechuudha adii isaa.
Egas booda inni sadaffaa harcee boqqoolloo yookaan isin harcee ruuzallee fayyadamuu dandeessanii. Isaan sadiin kan itti gootanii torbaanitti wanni kun yoo baay'ee takka jechuun dibatuun isinitti hin tolle yookaan yeroo hin qabaanne torbaanitti yeroo lama yoo fayyadamtan hedduu bareedaadha jechuudha. Egaa fuula keessan qulqulleessitaniin booda dibattanii daqiiqaa 20 hanga 30 illee tursiisuu dandeettan haga barbaaddan yoo tursiisan rakkoo takka hin qabu. San booda ofirraa dhiqxanii wanti guddaan isin beekuu qabdan waan akkanaa kana fayyadamtanii yeroo geessitan yeroo dhiqattan waa haxaatu hin dagatinaa looshinii yeroo kaan fayyadamtan fayyadamuu hin dagatinaa. Maal jechuu kiyyaa fuula keessan dhiqattanii kana dibattanii egaa dhiqattan booda akkasitti hin dhiisina jechuu barbaadeeti maaliif gogiinsi fuulallee nu mudatu danda'a. Isa kana immoo aannan itti dabaltanii bifa iskraappiitiin fayyadamuu dandeessanii. Isa kana akkuma bisiniin jedhe kana fuula keessan dhiqattanii dibachuudhaan daqiiqaa 20 hanga 30 tursiisuun ofirraa dhiquu dandeettan. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kun akka isin fayyadu waan akka shakkii hin qabu wanni nu walitti daballee bishaan dinnichaa hanqaaquu akkasumas harcee boqqoolloo yookaan harcee ruuzaati. Kana fayyadamtanii fuula keessan torbaan takka keessatti mushurraa fakkeessuu dandeettanii. Egaa viidiyoon kiyya kanarraa kana fakkaataa viidiyoo kana laayikii sheerii gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Laayikii sheerii qofa osoo hin taane yaada keessanillee qeeqa keessanillee barreessuu hin dagatinaa. Egaa viidiyoo biraatiin walitti deebinaa. Baay'ee nagaan naa tura. Ciao ciao.